Ini isu air jarat. Isaan jaaladha abbaa sedii maali? Yani waan isaa irra ka irraa jaalatte waan sadi. Bakki isa waan sana karma ol kan waan irraa jaalattu qabdi. Saba dhiisi. Sobaan mitaanii harkuma irrattiin isa jaaladhe. Harkuma? Akkami harkuu yoo jettu? Ay, waan sedii maalirra isa mataa isaatiin jaaladhe malee waan sedii maali? Shamarri tokko yoo si jaalattu shamarri gariin nama yookiin dhaabbata isaa laaltee yookiin haasawaa isaa laaltee yookiin bareeduma isaa laaltee yookiin amala isaa laaltee waan baay'ee irraa jaalatti si galee. Akkuma jaalatti waan guutuu kana irratti irraa jaalattu kanallee yookiin waan xiqqishoo illee ta'u waan irraa jibbitu abbaa takka irraa dhabdu. Ati kanneen keessaa isaan yoo dhugaan jaalattee abbaa sadii waan irraa jaalattu nutti himi yookiin immoo hin je'ini. Sanuu miizi. Wallaahi wabillahi ilkariim mijattiin tun jaalala dhuganna jaalatu. Amante ammu baatte wallaahi anka kadhe sitti mijattiin kama dhugaa kana na jaalatu. Ayya kawai kamaa jarjartaree ati maa wasin jaalanna jiraa jira abbaa sadii haa ibsitu. Maal irraa jaalatte abbaa tokko abbaa sadii nuyi. Abshir. Abbaa sedii maali? Ana dubbisi ana si gorsa amma akka fuuldura irra seeri sin jedhu karaa kenna marataa lubbuu tooyye sin jedhu godha. Amma ati ayyee isa dhabuu hin feetu walumaa galatti isa dhabuu hin feetu yoo isa dhabde maaltu si dhaga'ama isa abbaa sadii waa ibsitu dhiisi. Lubbuun na waaswaasaa lubbuun tun fayya akkana ta'e naan jetti nafsi na waaswaasa. Yoo inni ishi siin Astaghfirullah. Yoo inni ishi siin jein akkas taatiimi kottu kan kolfini. Ayyee muzammil hin dhaga'u namni. Bakka adiis ayyee namitti dhugaan si jaalatti maal jettare muzammil nakka nama jaarsa tokkotitti beeksifti. Namni jaalatu tokko beeki gammachuuf naaf keessa dhufa. Amma yeroo tokko ija akkana goggodaa jirti yeroo tokko ammoo achi dabdii wannuma olii jettu dhabdee amma yookiin gammachuuf akkas tarte kun si bira jirti. Gammachuuf akkas tarte waan dubbattu fa'a wallaalti. Nama jaalatan afatti waan guutuun dubbatan naalatullaahi aleeka. Okay. Ati hoo maal jettamu? Ani wanni jedhu jalqaba irratti na jaalachuuf dubrummaa qabaachuu qabdi. Wallahi warabbal kaabaan dhuguma jedha wallahi. Lammaffaa irratti immoo lammaffaa irratti xiqqoo dhugoomsuu qabdi jaalalli kunillee dhugoomuu qaba. Sadaffaa irratti immoo na dhabuu dandeetti. Taruma. Hayyee durbummaa ati yoo isin durbummaa qabaattee yoo isin si jaalachuu kana dhugoomsitee akkam jettee hin jaalatta hin fuuta bakkaan hin geetta. Laalaa san booni haa gaafattu malee anaa miti ani booni yoo na eeyyamte mumkin garuu an booni maal na eeyyamti jira booni ana fuudhe booni samaan gaafattaree ati booni rakkoon qabu itti gaafattallee hin beeku ani hayyee durbummaa qabda. Waan inni siin jedhe kana jaalala isaa dhugatti qaqqabdee mirkaneessita. Asimisha. Ka boonii basiidha rakkoon qabu. Booniin nama gaariidha nama fayyaaleettiidha rakkoon qabu ka boonii ilaalla nama bireem. Ati durbummaa qabda. Jaalala isaa kana dhugaan nama dhikkuma tokko fi tokko kanarratti gad dhugeemsita nutti himi. Inni amma durbummaa fedha. Jaalala isa jaalatullee gad siree dhukoom. Haa dhukkubsituu fedha dhugatti haa dubbattuu fedha. Wanta ati jettee hin jiru himi nutti. Takkaan hir'isinan tuun jedhani. Shoodde dhugaa ta'uu danda'a kottu as deebi'utti warree seeni mijattiin daa'ima achi laaltee argaa hin jirtu. Awan nama kolfee bari. Durbummaa qabda nan takka hin hantu hidhatti. Durbummaa qabda moo hin qabdudha. Tamma dhiirri hantu hin dhabuu miti. Qabda moo qabdu durbummaa.
Irabicha miti Muzammil akkattuun baddiyaa durbummaan irabicha fi miti. Inni ka barbaadu dhiirri si tuqee miti. Durbummaa qabdaadha. Inni qab. Yoo fincooftu ish gootamoo siin goota. Hin beekaan wallahi hin beeka. Ittiin gootamoo yoo Gittu numaan bichaana re'an. Ati dhiira jechuu kaa gaafa san. bakka hin qabdi. Shamarri durbummaa qabdu Allaan ditti eega bu'e. Amma ta durbummaa hin qabne Allaan di gubbaan gadda. Allaan di yoo kana jiraate gubbaan ganna itti. Ish eega gubbaan ganna. Wallahi ta durbummaa Itti qabdu. fincaa'e nu agarsiisi. Ayilaan itti fincaa'e nu agarsiisi. Safuu cabsin kaati. Ati safuu cabsin asirratti akkamitti fincoof. Maa isitti itti fincaa'e jedhee maal safuu maal cabsiree waan jalqaba itti fincaa'e jedheeni. Asirra yaa'anii Allaan dittu yaa'anii durbummaa qabaachuu irraa yoo fincooftu fakkeenyaaf hin qabasin jennaan yoo fincooftu shigoo taanaa akkasii dubbatte malee asirratti itti fincaa'u miti isiin. Hayyee akkamitti gad dhugoomsita hayyee isa jaalachuu isaa kana maayikii baradhu asmishaa. Akka faayyee durbummaa hin qabdaa isaan kiyyibuu baattee gaafa wal agartanii gaafa wal jaalattanii walii galtan keessaa waan guutuu fixattan dhuftanii rakkoo hin qabu wal agartanii ilaaltan durbummaa tana kiyyibuu baattee waan irraa qabnu waan irraa quba qabnu hin qabnu. Hayyee nu akka hawaasaatitti akka nama tokkootitti ay jirraa. Wal agartanii ilaaltanii. Wal agartanii ilaaltan san durbummaa qabaattanii qabaattuu baattee si haala haluun isitti galchee. Ifa malee Wal agartanii ilaaltanii maa innaan hin garafaa yoo isin hin qabaatin asirratti hin qaba jetteen as obdee wallaahi. Ibsu godha rabbi kakadhaan. Naan kijibinaan namni na sonnaan hin danda'uun. Wanti nu galche hin jiru. Hin qaba jettee sassituu ilaalatti galchee. Hayyee akkami gad dhugoomsita nama 1,200 kanarratti isa jaalachuu isaa akkami gad dhugoomsita. Jaaladhee waan hin ibsu hin beeku. Bakka Muzammil bakka bira taraa guddaadha. Namni tokko egaa waan si ibsuu wallaalee jaalala keessa kutee waan si jaalatan jechuudha. Dhugoomsitee jirti. Kanarra waan ta'e walii haasaa isinirraa bayaa. Mee boo'i jedhiin nuuna jaalatte aboottee nutti agarsiisa. Mucaan yeroo tokko leena bochis. Annamni yoo boo'u das na jedha shooddenuu akkana jaalatu wallaahi boo'eetiin natti agarsiise rabbii lamanteenii kakadhe viidiyoo jala seentee ilaalta yoo jama. Yoo na jaalatte osoon akkanas ilaalu kana imimmaan kana har gootee boottee na jaalachuu kee mirkaneessee san booda deebii kee yookiin si jaaladha yookiin sin jaaladhu ammuma waan tokko si deebisa. Taas amma dhaggeeffatu Kanan malaaltu imimmaan tabtab godhe akka shooddee gaafa kaanii sanitti. interview kiyya fixee jira itti fufii dakana taa'ee silaala. Yoo bakka itti walii galtan walla ta'e immoo bakka isaa walii bu'a. Arrabaa fi ilkaan walii bu'a sii galee ilkaan ifarran walii bu'a. Gaas na laal mijatti. Akkasii wal jiraa jiraan deebi'a. As deebi kaameraa afotti. Deebi as. Kaameraa afotti as deebi. Meeti mimmaan. Muutirraa ka'e. Mimmaani. Boo'i sin jedheemi yoo dhugaa na jaalatte shooddenuu gaafa tokkon boo'e. Boo'i sin jedhe maa boo'u diddaga yoo naa yoo dhugaa na jaalatte. Bishaan si bira jiru ofiin sossaba malee gisee kan namaan boo'aa. Habiibti haac harakaan akkasiin ta'u wallaahi na jaalatta yoo ta'e osoo an argu boo'i natti agarsiisa. Hin amana akkasi na jaalatta. Yookaan muudii nutti hin qabatin. Yalla Muzammil duwwe daafa uf keessa fidi akka namaan duwwe duuba afakke uf keessa yaadadhuuti akkasitti imimmaan giddiin soqqe uf fidi yoo jaalalallee hin qabaatin. Yookiin waan si cinku waan si boochisu wayiifaa uf afoo fidi. Yaa waan yoo yaadatte boottu wayiifaa uf afoo fidiiti. Soqan jirti har imimmaan buuti. Imimmaan ofii buutite ofiisiin soqan jirti.
هندي سوكي بفجر سوكي جبال في دوكاته كوي واحد سويتي أكسي في داجرتي يا دان كنت كوي أمي ما حرجة لبو لبو هاي هاي من بعدك ها قمة ابن مجتين اما بواجرت لبو اسمي سي ابا دكاي ما نچرالان لبو ابا دكا لبو بوني تشير كودا ديما بوني تشير كودا دفا كوت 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 حبيبتي كوت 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 انا بوني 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 شا كامتو بوني بوني كامتو بوني my mistake my mistake كامتو بلان دلاتيرا انا كنو الى شير ست كودي بوني تشير كودا هندي كيسم بوني تشير كودا والله ورب الكعبة I am sorry والله لازم اسمي اسمي لبو ابن تو ابن مجتين يومان قدا كان تبتب قوت يا ربي كيا والله قرانا نياتي ربك يجوناكم ربي كيا أني كان ندوي يعني أني ما كانت أدان ندوي بوني تشير قد أحمد ربي برادي ساتي يا لا با بوني مالتو قلتي بوني مالتو قلتي بوني سيجم بوني مالتو قلتني وده ما يحتني بوني أكون قبضي فورمات على دفعت يو بوني هم بربادو تيسي أكنا بوتي تنا وكم قولد طيب حبيبي بوني نمبر بعد ما رجعت تنامني نجالتي أكم الدعاء عندو نقبونام تماري قري بوني مسارون قبضتا كيسي نجالت تبيكو قبضي no lagi hadu akati no nam sija nam jalan miatin tun dalgan damne حبيبي دغايسي ما أكن مت كاتيو غافي جاللا كنا فدت هذا منات تمن جرت زلم تجچودا شريعة قرآن ربي كيستله يارتي متى أقوله يعني سنوغا رجع فن سنوغا رجع ديكا بوني هم مريادان ما بوني مرياد دوتي فلا غريف نم نكتل فالك يم ما غوردا كده ينغوت والله لا دينو غمان بوت ورب بالك وغرا نيات كسبم بال ربي لمن تين كقدم جاتين لغان نجالت ما أنك سلن بروان سينونت بكا فلا لا دوف أكتم ما سي كان غور سانو ما ديك شوالي ما غوردا كنا غنايت ورب بالك هاي